Seera jalqaba barsiisuu ture ban meera abbaan malkaan jiru ammoo maanguddoo dubartiin ammoo maanguddoo meera amma jedhu Hayyee waaqa uumamaa waaqa ciicoo gurraattii waaqa bokkuu gurraacha waaqa shanan gadaa Oromoo yaa waaq tokkicha maqaa dhibbaa yaa waaq kan si uume hin jiru situ nama uume
Waaq ati nuu dhaga'i. Ati nuu dhaga'i. Yaa Waaq ganna guutuu dukkana keessaa ifatti nu dukkana keessaa kara ifaatti nu baaftee. Yaa Waaq galanni si haa ga'u. Galanni si haa ga'u. Akkuma amma bakkee tokkotti nagaan dhufnee akkanumatti warra bara gareettis wal argee ayyaana kana irreeffatee aadaa keenya haa bulu, wallaalaan keenya haa beeku, dhibamaan keenya haa maaru, kan nu hidhame Waaqayyo nuuf haa hiiku, Waaqayyo nu haa hiiku. Yaa Waaq ummanni kun ummanni Oromoo ummata abbaa tokko, ummata haadha tokkooti. Yaa Waaq fedhii dantaa alaatiin yaadni namaa adda adda ta'ee diinnillee kana keessa galeetoo nu diiguudhaaf nu fixuudhaaf nutti waan jedha. Yaa Waaqati ummata keenya garaa tokko godhi, ummata keenya tokko nuu godhi, dargaggoo keenya tokko nuu godhi, dargaggoo keenya tokko nuu godhi. Ummata akkasitti yaa Waaq ummata keenya fixee tasa dhuman jedhanii. Yaa Waaqati tasa balaa kee itti buusi diina kana nurraa fixi, tasa balaa kee itti buusi diina kana nurraa fixi. Yaa Waaqati waan dadhabnu si kadhanna. Kan namaatti hin dabarre biyya keenya irra jirra, lafa keenya irra jirra, qabeenya keenya dhabne. Yaa Waaqati dhugaa kan hangatin, dhugaa kan hangatin, dhugaa ummata aadaa kabachiifachuudhaaf achitti dhume sana yaa Waaq dhiiga isaanii hin balleessin, dhiiga isaanii hin balleessin. Dargaggoo keenyallee warra dhiiga kana deebisu, warra gumaa isaanii deebisu nuu taasisi, tokkummaa isaanii nuu cimsi, ummata Oromoo bakka jirutti nuu tiksi. Yaa Waaq si kadhannaa ati nuu owwaadhu, nu dhaga'i. Barri quufa gadaan gabbina akka nuti jenne Waaqayyo haa jedhu. Mana nagaatii baatanii mana nagaatitti gala. Birra. Yaa Waaq nuu dhaga'i. Jiidha qabannee si dhaga'i si kadhanne yaa Waaq nuu dhaga'i. Ala deeme karaa nagaan nuu gashi. Korma cirrii nuu godhi. Kan dhukkubsate nuu maari. Wallaalaa nuu beeksisi. Beekaa nurra bulchu. Uummata keenya qilxuu godhi. Jala furdisi. Damee dagaagsi. Waleensuu nuu godhi. Bu'aa yaabbii dhoowwadhu. Araddaa keenya hanormaataa nuu godhi. Dirree keenya hanormaataa nuu godhi. Araddaa hambulmaataa nuu godhi. Yaa Waaqayyo qe'ee keenyatti saba keenyaaf nagaa nuu buusi. Yaa Waaqayyo isa hidhameef isa du'e gumaasaa barbaade. Isa hidhamee ati wabii ta'ii dhaabadhu. Isa keessaa irratti du'aa jiru ati waasii ta'ii muggutiif. Yaa Waaqsitu humna qaba. Qe'ee namaan dhaqnee qe'ee keenyatti saamamaa jirra. Qe'ee namaan dhaqnee qe'ee keenyatti saamamaa jira ati nurraa ittisi. Humna nuu kenni, gamtaa nuu kenni, jaalala nuu kenni, warra qe'ee irratti nagaan bulu nu godhi. Yaa waan hundumaan si kadhannee nuu dhaga'i. Humna dadhabaatii, ati humna nuu ta'i. Jaalala nu torii, malkaa keenya illee nagaa nuu godhi. Gaara keenya nagaa nuu godhi. Dhiiga jaarsaa jaarsolii, dhiiga shamarranii, dhiiga dargaggoota dhangalanii ati barbaadi. Dhageessifannaa yaa Waaqayyo sitti iyyannaa nuu dhaga'i. Ammallee afaan tokko nu godhi. Gadaa gabbinaatii, gadaa bu'aaf gabbinaa nuu godhi. Yaa Waaqayyo kanaan si kadhannee egaa waan si kadhannee nuu dhaga'i. Afaan keenya tokko haa ta'u, warri uffata walitti qabdanillee Waaqayyo akka walitti araaramtan isin haa gargaaru. Qeerroon tokko nuuf eebbisu.
Waaqa uumamaa, waaqa sagala booranaa, waaqa sagantama dabraa, waaqa sabba bareedummaa, waaqa jibboo gurraattii, waaqa shanan gadaa Oromoo, waaqa shanan odaa Oromoo, waaqa jibbee waaqa shanan odaa Oromoo, waaqa jibbee waaqa bokkuu gurraachaa, waaqa fincaan tuulamaa sadeenii, waaqa jaangala. Ayyaanni Oromoo kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi. Ama hammaataa nurraa qaba. Yaafii galseen oolchi. Irraa gora nu oolchi. Kan dabaan nutti deemu dhiibdoo kee nurraa dhiibi. Kan dabaan nutti deemu dhiibdoo kee nurraa dhiibi. Kan dabaan nutti deemu dhiibdoo kee nurraa dhiibi. Uumaa teenya nu bulchi. Xinnaa nu bulchisi. Guddaa nu bulchi. Wallaalaa beeksisi. Beekaa nu bulchi. Bara bara nu bulchi.